Manni murtii olaanaa godina Arsii yaa'ii abbootii seeraa gaggeesseera. Hirmaattonni yaa'ichaa akka jedhanitti manneen murtii godina Arsii abbootii dhimmaatiif yeroo gabaabaa keessatti fala kennuun bakka jiranitti tajaajila seeraa teeknooloojiidhaan akka argatan gochuun rakkoo hawaasaa fureera jedhan. Teeknooloojii daataa beezii ergaa gabaabaa beellama ofii ittiin beekanii fi viidiyoo koonferansiidhaan bakka jiranitti tajaajila seeraa argachuun baasii fi xaarii hawaasarraa hir'iseeras jedhaniiru. Ammas garuu ragaan sobaa abbaa dhugaa miidhaa waan jiruuf xiyyeeffannoon irratti hojjetamu. Tamuu qaba jedhanii nutis kanaaf ni tumsina jedhaniiru. Teekinooloojii isaan deemsisaa jiran kana baay'ee gaariidha. Manneen murtii Harargee lamaanittis Arsiittis egaa gaadha dacha dhaabbii jala kan jiran kan nurraa hiituudha jedhaman godinaalee kana sadanii godinaaleen sadan kun waan kana milkeessanii haayinooti mana murtii waliigala Oromiyaa dacha dhaabbii baha. Uummanni keenya uummata amantaa qabu waan ta'eef gara kanaan isin deeggarraa isin cinaa dhaabannaa baay'ee haqa barbaaduun keessan kun. Nu gammachiisee jira. Nutis akka godina keenyatti mana amantaa 500 ol qabna. Abbootii qaba hundumtuu mana amantaa. Uummanni ragaa sobaa kana akka irra geessin dhaamsa dabarsina. In barsiifna. An wanni adaraa jedhuu fi wanni hin hanqata jedhu humna namaa kana humna achi jiru uummanni kun irra guddaan dallaalatu jaanjessaatiin jiru. Karoorfameen manaa ba'a yoo akka nagootin watta jedhaniiti manaa ba'an. Pirezidaantii mana murtii olaanaa godina Arsii obbo Dabalaa Didhaas akka godinichaatti viidiyoo koonferansiin daataa beeziin ergaa gabaabaa mobaayilaa fi teeknooloojiiwwan baasii fi yeroo qusachuun iftoomina tajaajila seeraa mirkaneessanitti fayyadamuun tajaajila kennaa jirra jedhan. Manneen murtii aanaalee fi godinaa akkasumas manneen murtii aadaa bara kana hundaa'an 499 kan ol dabarfannoo 27 galmeelee bara kana 1071 fi 105 dhiyaatan keessaa 62 fi 204 murtii akka argatan godhameera jedhan. Bara kana keessa galmi 1071 fi 105 socho'aa keessaa galmi 62 fi 204 murtii argachuudhaan sadarkaa lamaa keenyaa godinaatti 1,337 ta'ee jira. Taanaan pirezidaantii mana murtii waliigala Oromiyaa obbo Guyyoo Waariyoos raawwii fi humna raawwachiisummaa manneen murtii Oromiyaa bara kanaa olaanaadha jedhaniiru. Gara fuulduraatiifis ragaa sobaa hir'isuu fi teekinooloojiiwwan babal'isuuf xiyyeeffannoon irratti hojjetamaa jiras jedhan. Abbootii gadaa waliin, abbootii amantaa waliin, masgida, beeta kiristiyaan, charchi lallabamuu qabu. Miidhaan isa karaa amantaatiin ibsamuu qabu. Kanaaf kan akka dhaamsaatti qabannee hojii oorijinaa waan gaarii ulfaadha jechuu barbaada. Inni biraa nuutis gahee keenya hin baana amma humna cimsachuu qabna jechuudha. Ala qofaa osoo ta'e dandeettii ragaa kan ittiin adda baafnee ragaa sobaa adda baafnee nama ragaa sobaa kan ittiin adamnu. Pirezidaantii mana murtii waliigala naannoo Sidaamaa obbo Damissee Dullachaas naannoo Oromiyaa irraa muuxannoo hedduu qooddanne jedhanii muuxannoo manneen murtii aadaas gara naannoo Sidaamaatti babal'isuuf hojjechaa jirra jedhaniiru. Baahilaawi sa'aati yemmidarragawu yekirkir mafichaa zadawu. Hulettuunin asmaamtoon ni mallisu na. Sirna aadaatiin falmiin godhamee murtiin kennamu qaama lamaan walii galchee kan deebisu nagaa fuullaa buusa faayidaan isaa olaanaadha. Aanaa kun na gammachiiseera. Aadaan Oromoo fi Sidaamaa kan wal fakkaatu qofa osoo hin taane tokkoodha. Nutees muuxannoo keessan qooddachaa jirra. Manneen murtii aanaalee muuneessaa digaluuf xijoo fi jajuu raawwii olaanaa kan qaban yoo ta'u isaanis gara fuulduraatiif kana caalaa cimnee kan hojjennu ta'a jedhaniiru.